Iccitii miti, kunoo isiniif illee himaa jira. Iccitii isiniif himaa hin jenne, kunoo isiniif himaa jira. Ayyuun baddee isin jedhaa jira. Namoonni bira natti hin bilbilinaa, waan tokko narraa argachuu hin dandeettan. ለሌሎች ሰዎች አድላ እኔ ብቻዬን እኮ ነው የምሞተው። Addatti du'a na wajji namni tokko hin du'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota Maamtiyuub, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Daawwattoota Maamtiyuub, bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a, fayyaa naaf ta'a. Tawwunye na dhiisa, maal maal barbaaddan narraa? Walaa wabii walaa yaasuu, maal barbaaddan narraa? Maaliif natti bilbiltan? Iccitii miti waan ani baase, ayyuun badde isin beeka. Badde ayyuun. Bakkee badde isintu soqa. Isintu beekaa malee akkamitti akka badde maaliif na gaafattan? Wabii akka feete dubbattee bilbiltee natti dubbatteemi, si kabajaa, si jaaladha, garuu na sodaachisuu hin dandeettu. Sitti himaanillee akkanatti qabee jechuudha. Iccitii akka dubartii haasa'ee miti. Ayyuun baddee. Eessa baddee, akkam baddee isin hin beektanii? Uff. Bakka natti namni tokko akka naaf bilbilu hin barbaadu. Waan ani baase iccitii Sumayyatti himeef wanta jiru hundi keessan hin beektan. Ani dhiiraami. Dhiira anillee. Namni tokko dhufee wanta na bira ga'e osoo nan gaafatiin, waa'ee iccitii kana dhugaa haasa'e osoo nan gaafatiin, amma as dhuftanii, "Hello, mee akkamitti beekte, eessatti, eessa baddee, amma baddee?" Hundi keessan bilbiltanii maa na gaafattan? Awwala ati akkam, maal si bira ga'e, maaltu jira osoo naan hin jedhin, amma dhuftanii kanaaf bilbiltanii kanatti fokkartan maaliin? Natti hin bilbilinaa. Ayyuun, daawwattoota maamtiif, ayyuun baddee jedhee dubbadhe. Maalinni iccitiin kun? Ayyuun jalaa badde bakka. Kun iccitiidha. Haa, ayyuun akka badde jedhee dhoysuu qaba. Ayyuun awwala wanta qabdee dhuftee hin jirti, kana takka takkaan hin beeka. Wanta jiru hunda waan hin baasne, qarshii baasi jetti, ammas baasi jetti, ammas baasi jetti. Waan hin baasne hin jiru. Sa'iid akkanatti muxux gootte haa maraatuuf. Maaliif isin kana callisiinaan jettan ree? Yoo kanan dubbatin, kana isiniif yoo hin dubbatin, eenyuuf dubbadhamee? Yoo isin hin dhagahin, isin dhageettanii maaltu uumame jettanii na gaafadhaa. Ani isinitti hima. Wanta uumame tokko tokkoon isinitti hima. Dubartii ta'ee miti akka isin beektaniifi. Gowwomsitee Sa'iidiin ani obboleessa yoo na tumsisullee, dhugaa wanta jiruuf kanaaf callise. Na bira wanta dhugaa jiruuf qoy deebiin hin kennu. Tumuun deemu Sa'iid soqee tumuu dhabee miti. Obboleessi kiyya akkamitti deemee tuma? Garuu harka namaatu waa hojjisiisee itti godhe jedhee yaade. Sihiri itti hojjisiisanii akkana jedheeyyuu yaadee ture. Maaliif wanta jiru hoy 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 hoy, dubbiin kiyya isiniif haa galu. Akka dubartii haasaa hin jiru ani. Akka dubartii iccitii baasee dubbachaa hin jiru ani. Wanta jiru dhugaa haasaa jira. Wanta jiru ifaa baasaa jira. Maaliifi na aarsite? Awwala jalqaba hin beektan. Jalqaba san Ayyuun Sa'iid wajjin anillee inni qarshii naaf kennee. Meeshaalota san muluu bitee amma maal godha, deebisee illee meeshaan bitamee amma deebisanii yoo gurguran jechuudha. Meeshaa yoo gurguran akka bitametti hin gurguramu. Akkanatti mucaan wannoo fuura baafatee akkanatti hojjetee biyya ambarratti akkanatti akkana deemee hojjetee, wanta lukaan deeme biyya kanaan yoo deemu dhugaa sa'id akkanatti xaaree hojjetee, mucaan kun qarshii muluun kun bannaan iccitii dhiisaa waan biraa hin dubbadhu ani. Kana dhiistanii waan iccitii miti, kun dhugaadha. Ayyuun wanta isiin qabattee dhufte hin beenu, isaanuma haa beekan. Yoo isin na gaafatte immoo ani isiniif himaa. Hin na loltan bar, nan lolinaa. Daawwattoota nan lolinaa. Isin jaaladhaa, isin kabaja. Nan lolinaa. Wanta haasa'aa jiru ani iccitii akka dubartii miti. Dhugaa haasa'aa jira. Nama hundaa gaafadhaa. Ani wanta dhugaa isiniif haasa'aa jira. Ayyuun baddee. Maal iccitiidhaa kun? Akka feetan naan jedhuu dandeettan. Akka feetan natti aaruu dandeettan. እንደፈለጋችሁ ልትናደዱብኝ ትችላላችሁ። እንደፈለጋችሁ ልትከፉብኝ ትችላላችሁ። ምናልባት ኦሮምኛ ትንሽ ጠብ የሚለው ከተማ ውስጥ ስላደግኩ እኔ የከተማው ነገር ነው ኦሮምኛውን ሊያጠፋብኝ የቻለው። ምናልባት ኦሮምኛው ሲጠፋብኝ ከተማ ውስጥ በማደጌ ነው። ኦሮሞነት ግን እዚህ ልቤ ውስጥ ደሜ ውስጥ ነው ያለው። ምንም ያልተቀላቀለብኝ ጥርት ያልኩ ኦሮሞ ነኝ። ኦሮሞነቴ ግን ሰው እንድጠላ፣ ሰው እንዳንቋሽ፣ ሰው እንድንቅ አያስደረገኝም። እኩል ነው ሰው ለኔ። ሁሉም ሰው የሰው ዘር በአጠቃላይ እኩል ነው። ግን ኦሮሞ ስለሆንኩኝ ለሌሎች ሰዎች አድላ እኔ ብቻዬን እኮ ነው የምሞተው። Adda tiyya du'a na wajji namni tokko hin du'u. Qabrii keessatti namni na wajji hin galu. Kana beekaa, qabrii kiyya keessatti ka galu ana qofa. Wanta hundaaf ka itti gaafatamu ana. Namni biraa na bira dhufe hin gaafatamu. Kanaaf wanta kana dhiisaa. Namoota na jibbitanis, namoota na jaalattanis, ani isin kabajaa, isin jaaladha. Wanta haasa'e garuu dhugaa haasa'e. Maalinni iccitiin? Iccitii miti, natu record godhee akkanatti baasii. Yoo barbaadde iccitii kana baasi, hayyuun baddee jedhee dubbadhe. Hayyuun baddee iccitiidha mee isin dubbadhaam. Eessa baddee? Bilbilanii na gaafatan. Akkamitti baddee? Bilbilanii na gaafatan. Maaliif na gaafatan? Kunoo akkanatti ammasamaa jira wannoon እንዲህ እየተናወጠ ነው፣ እየተማሰለ ነው፣ እንዲህ እንዲህ እያሉ ነው እየፈለጉ። Haaloo qabattee dhufte mucattiin, haaloo guddaa qabdee dhufte mucattiin jechuudha akkanatti. Haaloo san itti yaaddee አቦ ግን ብቃቷ እንዴት ብታስቡ ነው? እኔ እኮ በጣም ይገርም። እኔ ጋር እኮ ትልቅ ነገር አለ። እኔ እኮ ብዙ የማውቀው ነገር እኮ አለ። መቼ አወራሁላችሁ? Yoom isiniif haasa'e? ወይኔ ጭንቅላት፣ ወይኔ ወይኔ፣ mataa qabdi mucattiin. Hayyuu qabdee ka dhufte mataa jechuudha. Ajaa'iba wallahi. Mataa guddaa qabdi mucattiin. Awwala jalqabdee jechuudha. Isin maaliif haga ammaa isin hin aarre? Baga osoo fuudhee gaarii bar. Anin gammada Sayid fuudhee jaartii lama dhiisa. Sayid jaartii sadiillee osoo fuudhe waan tokko ani isaaf complex hin qabu. Garuu yoo fuudhullee dubartiin akkana, dubartiin tun si taati, dubartiin tun sin taatu jedhee ani isaaf filuu hin danda'u. Isuma filaami. Ka filee kana immoo rakkoo guddaa fidde. Rakkoo guddaa. Kanaaf haaloo kana qabattee dhuftee kunoo. Amma hayyuun baddee jirti. Iccitii miti, kunoo isiniif illee himaa jira. Iccitii isiniif himaa hin jenne, kunoo isiniif himaa jira. Hayyuun baddee isin jedhaa jira. Kuni iccitiidha. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamti. Natti hin aarinaa. Kanaaf natti hin aarinaa. Natti hin mufatinaa. Wallahi dhugaadha, hayyuun baddee. Kun iccitii miti. Amma garuu natti bilbilanii hundi isaanuu natti fokkaran. Maaliif natti fokkaran? Maal balleesse ani, maal godhe qoy? Maal balleesse ani, maal godhe? Wanna balleessee hin jira. Ani waan tokko godhe wanna beeku namni hundi hoy hoy jedhaa ture. Ani garuu keessa isaa akkanitti qorachaa ture. Wanta qoradhe san isiniif dubbadhaa jira, namatti himaa jira. Maal inni kun ree? Wanta beeku namaaf hime. Iccitii miti. Maaliif Sumayyatti himte? Sumayyaan jaartii Saidi. Amma inni dhiifama gaafatee isii wajji ta'uu qabaa malee wanta kana awwala ani itti hime inni hin himu yookaan namni biraa hin himu, ani hime amma araarsuuf kana sirreessaa jiraa malee wanta balleesse hin jiru. እኔ ለሱመያ ሚስጥር የነገርኳት ሚስጥር የምለው ነገር አይደለም። ይሄ ነግሬያለሁ። ተናድጄም አይደለም። በቃ የደረሰብኝ ነገር ነበር። ይቅርታ ማንም አላለኝም። አሃ እኔ ጥሩ መስራቴ ለካ እንደዚህ ነው። ይሄ ጥሩ መስራቴ ደግሞ ምላሹ ይሄ ከሆነ እውነቱን ሌላ እውነት አወጣለሁ፣ የተደበቀ ነገር አወጣለሁ አልኩ። አወጣው። ምንድነው? አሁንም ቢሆን ሰኢድ ወንድሜ ነው። ወንድምነቱን እኮ ቆርጬ አልጥልም። ስለዚህ እሱ ካለበት እንዲመለስ ይቅርታ ጠይቆ የልጆቹ እናት ጋር እንዲመለስ ነው የኔ ፍላጎት። ከዛ በኋላ ከፈለገ ያግባ ድጋሚ፣ አሁንም ችግር የለውም። Maal rakkoo jira? Kanaaf isaan waliin haa deebi araaramanii dhiifama gaafatee gara maatii isaa haa deebi'u jedhee kana yaadee gara maatii isaa haa deebi'u jedhee. Garuu wanta ani haasa'aa jiru, wanta dubbachaa jiru sobaa miti, dhugaadha. Namoonni bira natti hin bilbilinaa, waan tokko narraa argachuu hin dandeettan, natti hin bilbilina, waan tokko nan gaafatina. Amma wanna isiniif himu jechuudha. Ayyuun baddee ee baddee, ayyuu soqaa narraa achi deemaa. Nan jibbinaa, isin jaaladha, isin kabaja, nagaanaaf tura.